الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كأنك تفسيرا من سورة صاد، آية صد مفره إيقل ربي في ذلك وأنجي ربيني. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. ووهبنا نكننه لداود، نبي الله داود نكننه سليمان كننه، سليمان بن داود. داود اللي موتي نبي، سليمان اللي موتي نبي اللي. أما دوبة نبي الله داود سليمان كننه نعم العبد، قبلك هو إما سليمان هو قاري إنه أواب. إني يروهن دا قم ربي إساد بآبرية، نما يروهن دا قم ربي إساد إيه ربي إساك وغبو يجو. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. ووهبنا نكننه لداود نبي الله داود سليمان كننه نعم العبد، قبلته هو إما قاري برا قاري يجو سليمان بانا. إنه سليمان كن أواب نمجمة ربي ديب أوبر ربي نفارس نبي الله سليمان. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود، نبي الله سليمان أبا إسا داود دالي بس ودنيا وهي راندالي ونين رادالي نبي يما موتما دانيما كان فارادالي دنيا إنما سليمان تو إرى ملكي جرا. أيوة أيوة. دوب ربين نبي الله سليمان نفارسي برش ألا بليسة إبا تقفوا ليك أبا يرو تكتي يجو أباني ساعة مو سقلتمي سقلتوا ليك أبا. نبي يوم اللي إسا يقولون ما أرغتين مو موتما إسا يقولون ما موتما أرغتين. نما إرى دكيتنا ملك إرى تقو اتوقفوا فجر ما إن شاء الله الكريم درس مكينة كارداف حاجة إسلام الرأى نما لما تدكيتنا موه زمان دركيستي كافر اللي نما لما تموه كافر اللي نما لما موه إسلام اللي الرأى نما لما موه. لو عندك شو بعده يو دغچو بعد انون بعد ان دغه نه یاد چی سايود کو قصه غدي وفده بكموتما نبي سليمان الرتي كافنا. ايوه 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 دوبا داوود يجو ربي القران كيستي بك اني في جهه دبتي جنة الى دبني سليمان امو جتو قران كيستي بك اني في تربه دبتي قبل نجي رمضان ما دبدو إذ عرض عليه ويتاء سر في دمه. إذ عرض عليه ويتاء نبي سليمان الرف دمه بالعشي يرو قلقرا قلقلا صافا ويتو يرو أسري يرو أسري الرف دمه الصافنات فرادو قل قل تاتيتو تميل سدين أبته أفرفات كنت بيجانا كانت دابت برروا يجو الجياد تأكم بررت يجو تأكم فيه تك اللي صندوق أم يجو الصافنات يجو فردو قل يجو الجياد يجو تعرفت يجو Akka qilleensatti fiidu jechuudha. Ta yoo waa ariitellee dhaqqabdu, ta yoo waa dheessitellee jalaa bahuu dandeettu jechuudha. Faradoo 20,000 akkanaa qaba. Amma duuba yeroo asriidhaa faradoon 20,000 tun ta maashaa Allahu fakkaattu colle colleen tun gamana fiidee gamana fiidee gamana fiidee gamana fiidee akkanatti baratu bira dhaabbatee daawwatu Nabi Allah Suleymaan. Hogguu daawwatu faqaala duuba ni jedhe inni ahbabtu anni jaaladhaa jedhe faradootana baanaa hubba alkhayri jaalaluma namni duniyaa jaalatu jaaladha an dhikri rabbii dubbachuu rabbiin kiyya dubbaterraa jaaladha. Qur'aana keessatti rabbiin faradoo ni faarse. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. Faradoon faarfamtu. فقال نبي الله سليمان faradoo akkasitti 20,000 tataphattu olii gaffiidu ta lolaaf qophooftu san laalee irra dhaabbatee waan jedhe إني أحببت anni jaaladha حب الخير jaalala jaalala khayriidhaa jaaladha faradootani jechuu عن ذكر ربي dubbatuu rabbiin kiyya dubbaterraa jaaladhaa bar jedheeti irra dhaabbatee laale jechuu. حتى توارت haga isin dahattutti بالحجاب girdoo duuban gaara duuban haga isin isa dura achi dahattutti dhaabbatee daawwatee jechuu. Tuni ma'anaa tokko akka namarra kaa'e kun. Yoo akkana ta'e rakkoon qabu, ma'anaan kun bareeda. Ammoo ma'anaan kanaa olii kan nuti ammoo haasawa keenya irratti oofuu hennu haasawni keenya irratti deemuu hedu. Faradoo 20,000tti Nabi Allah Suleymaan irra fidame. Akkana taphattee olii gadi fiidi faradoon tun hidhannoo isiitiin wajjin, kooraa isiitiin wajjin, halangee isiitiin wajjin agartaa qophooftee akkanatti jirti. Amma duuba faradoo tana daawwachuutti seene yeroo asriidhaa jechuudha. Osoo faradoo tana daawwatuyyuu salaanni asrii jalaa dabartee aduun dhiite jechuudha. Duuba فقال ni jedhe Nabi Suleymaan إني أحببت anni jaaladhe حب الخير jaalala duniyaa namni jaalatu jaaladhe عن ذكر ربي rabbii kiyya yaadaturra salaata asrii salaaturra faradoon tun natti mimmiidhaayidee natti babbareeddee qalbii na hatteeti osoo isii daawwadhuyyuu salaata salaatee rabbii kiyya yaadachuu qabu hunda dagadhe beekaati miti irraanfatee jechu. حتى توارت haga aduun dahattutti بالحجاب girdoo duuban dahattutti haga aduun dhiitu jechu. Osoo inni salaata asrii in salaatiin osoo inni faradoo daawwatu aduun dhiite jechu. Ergamaan rabbiilleen صلوات ربي وسلامه عليه gaafa lola Khandaq lola mishiggisan osoo orma kaafiraatiin shaagalamuu salaanni salaatamuu hanqattee aduun dhiite. Eegasii aareeti orma Qureesha Makkaa arrabsutti seene. Umarilleeni yaa ergamaa rabbii anuu hin salaanne haga aduun dhiitutti jedhe akkasitti wadda'atanii dachii Buxuhaa jedhamtutti salaatan akkuma aadaa sanitti adaananii asrii dura salaatee maghribatti aanse eegasii achumaan ishaa'ii salaate jechuudha. Amma duuba Nabi Allah Suleymaan illeen osoo hin beekin osoo faradoo daawwatuu salaanni jalaa dabartee aduun dhiite jechuudha. Wayita kana duuba aareeti aareeti ردوها علي. Faradoo san natti as dachaasaadha jedhe. Rudduuhaa calayya faradoo akkasii salaata asrirraa na shaagalte san as dachaasaa natti. Faxafiqa ni seene masxan tuqutti bisuuqi sarbaa isiitii fi wal a'naaqi morma isii tuttuqu seene. Warri gariin itti siqee daaw'atee akka namni gartee horii qaqqabu qaqqabee jedhan. Ammoo akki na fakkaatu aareeti salaatan na dabre jedhee natti as dachaasaa jedhee wayita itti as dachaasan faradoo 20,000 sayfii qola keessaa baasee faxafiqa in seene masxan ciccurutti bissuuqi sarbaa isiiti fi wal a'naaqi morma irraa daddarbutti seene jechu Rabbiif aaree. Har'a booda na shaakaltan jedhee faradoo dur yaabbatee namni 20,000 waliin yaabbatee waliin deemu bakka takkatti balleessee bakka takka dhabamsiise. Dura kaase. Isa gidduu isaa jidduu nagaya godhe. Waytaa inni akkas godhe Rabbiin irraa jaalatee irraa gammadee qilleensa laaffiseef. Sababni Nabiyallaahi Suleymaan qilleensa yaabbachuu itti kenname sababaa faradoo 20,000 dallansuu salaata asrii jalaa dabarte sababaa isiitiif jecha inni Rabbiif jecha aaree inni faradoo san cicciree morma irraa darbee miila irraa mummuree harka irraa mummuree ifirraa ulee isaa qofa fudhatee imala deemuu eegaleef jecha Rabbiin waan irra ariifataa waan irra ariifataa faradoo san irra ariifataa ka namni hedduun yeroo takka waliin yaabbachuu danda'u isaaf kenne jechuu qilleensatti jijjiireef. Yoo waan takka ati Rabbiif jecha dhiifte waan irra caaltu Rabbi si kenna. Kaleessa Rasuulli maal ka jedhu? Waman yatasabbar namni hamtuu dalagurraa sabbare yusabbiruhu Allah Rabbillee waan inni itti obsu ni kennaaf. Waman yasta'fi namni hamtuu dalagurraa tikfame Rabbillee waan inni tikfamuun isaaf kennaaf dalagaa wahii kennaaf. Nama hin kadhadhu ka jedhe. Waman yastaghni namni Rabbiin duroome Rabbillee waan inni duroomuuf waan inni duroomuun ni kennaaf waan inni gartee namatti hajamurraa duroomuun. Nabiyallaahi Suleymaan Rabbiif jecha taanaan Rabbilleen qilleensa akkasitti ariifattuu san isaaf kenne. Duuba Rabbiin waan jedhu walaqad fatannaa Suleymaana dhugaa ni mokkorree bar Nabiyallaahi Suleymaan gaaf tokko eenyu gaaf tokko ni mokkorre wa'alqaynaa ni teechifne alaa kursiyyi kursii marcumaa isaarra teechifne jasadan nama suuraa namaa qabu wayii teechifne sheyxaana wayii irra teechifne Suleymaan mootummaan harkaa badde summa anaab eega sanii deebi'ee tawbatee gama Rabbii deebi'ee angolleen isaaf deebiteeya. Qaala in jedhe Rabbi ighfir lii yaa Rabbi naa araarami. Wahab lii naaf kenni mulkan mootummaa laa yanbagii hin malle li'ahadin nama tokkolleef min ba'dii na boodan nama tokkolleefuu hin malle yaa Rabbi naa kenni innaka atini anta simattuu alwahhaab alwahhaab jechuun ka kennaan isaa bal'ooti ka akka waa namaa kennu namaa yoo waa kenne namatti hin qusanne yaa Rabbi naa kenni jedheeti Rabbii isaa kadhate. Amma duuba mokkorraan Nabi Suleymaan Rabbi mokkore kun akka lama. Akka lamaan keessaa mee lachuu haa laallu. Ta duraa ammoo yoo ka dubbannu taate namni dur zamana dur keessatti dachii tana guutuu mallakee mootummaan isaa bal'attee guddattee dhagayama qabdu kan namni sodaatu islaama irraa lama kaafira irraa lama. Lamaan kaafiraa Numruuz tokko kan mooticha zaman Nabi Allah Ibrahim san inni Iraaq taa'u ture mootummaa isaa Baabil. Baabil lafa Iraaq jechuudha. Bakka maleekan lamaan itti buutee warri falfalnaa barsiisu. Baabiliin sun yeroo san magaalaa addunyaa keessaa tokkoffaadha akka amma Niiwoorkii kana. Zamana durii beeki. Namni addunyaa tana mallake tokko kaafira irraa eenyu Numruuz. Tokko ammoo Buktansar. Buktansar inni Nabiyallah Ciisaa booda Beetal Maqdis namni jigsee onsee keessa deemee akka fedhe godhe isa warra Nabiyallah Yaxyaa fi Nabiyallah Zakariyaa ajjeese banii Israa'el irraa Rabbiin gaafa dallansuu irraa bahuu fedhe Orma Nabiyallaahi Yahyaa fi Yahyaa fi Zakariyaa ajjeese san mootichi Bukhtasar jedhamu sun Banii Israa'el guutuu gabroomfatee akka malee isaan fixe. Lafa isaan itti gabbaruu turan san warra achi qabate san Banii Israa'el irra keessaa yaasee masjida qullaa godhee lafa gartee firraa gabayaa godhee waan adda addaa godhee Beetul Maqdis amma tagamii namni gartee isii seenee itti ibaadaa godhu dhabamte. Dhabde. Bukhtasar sunilleen inni zaman Nabiyallah Iisaa booda osoo nabiin keenya hin dhufinii mootummaan isaa akka malee guddaadha. Ammoo faasiqa badaadha inni. Lamaan Islaamaa ammoo tokko Zulqarnayni ka Rabbiin suuraa Kahfii keessatti nu hime. Ka lammataa Nabiyallaahi Suleymaanii kana. Inumaa yoo mootummaa isaan hundayyuu mootummaan Nabiyallaahi Suleymaan tun irra hin guddatin. Irrallee guddoo. Maaliif ummanni kun dachii gubbaa mallakanii Nabiyallaahi Suleymaan jinnii fi insii mallake. Barrii fi bahritti mallake. Duuba mootummaa akka Nabiyallaahi Suleymaan kennamee jiruma tana keessattuu namni tokkollee nu hin kenname. Yoo zamana amma boodaa kana Ameerikaan faati gartee kunoo bakka bahara dhayxee samii ol baatee fa'aa kennamte fa'aa malee hin kennamne. Duuba mootummaan Nabiyallaahi Suleymaan mootummaa guddoodha. Nabiyallaahi Suleymaan mootummaa isaa tun abbarraa dhaalellee irrallee bal'ifatellee. Afaan waa hundaa beeka Nabiyallaahi Suleymaan. Akkuma suuraa namni keessattuu dhufuufu jiru. Duuba Nabiyallaahi Suleymaan mootummaan isaa tun qubee takkattiidhaa qabdi. Waan qubeen sun harka isaa jirtuun mootummaan ni jirti. Yoo qubeen sun harka isaatii baate mootummaan isaa sun ni jigdi. Dubartii duuba 100 qaba Nabiyallaahi Suleymaan. Dubartii 100 ka qabu kana hunda keessaa takka irra jaalata. Sun xabiyaa dhiiraati. Nabiin Aashaa irra jaalata. Intala Jaraadaa jedhanii takka irra jaalata. Maqaan intalaa Jaraadaa. Amma qubee tana yeroo takkallee duuba ofirraa hin baasu. Nabi Allahi Suleymaan. Wayta ammoo sagaraa seenuu fedhu, qaama dhiqatuu fedhu qubee tana ofirraa baasa. Dachii tana gubbatti nama tokkotti hin amanu qubee san itti kennutti. Intala takkittii jaraadaa jaraadaa jedhamtu dubartii isaa 99 takkatti illee hin kennu. Intala jaraadaa tana qofatti kenna. Intala jaraadaa tanatti kenna amanamtullee in jaalatallee akka lubbuu isaatii jaalata. Amma duuba gaaf tokko Nabiyallaahi Suleymaan sagaraa seenuu fedhee qaama dhiqatuu fedhee intala jaraadaa jedhamtu tana intala jaraadaa jedhamtu kana qubee itti kennee ol seene. Hagana jidduu shayxaanni tokko badaan shayxaanaa hoogganaa shayxaantotaa ka ta'e Sakhraa ka jedhamu Sakhraa ka jedhamu bifa Nabiyallaahi Suleymaan fakkaatee haganuma jidduu miliqee intala sanatti ol seene. Jaraadaa sanatti. Hogguu ol seene Suleymaanuma itti fakkaate isii as kenni jedheen qubee. Ree amma itti kennee Suleymaan sagaraa keessa seenee jiraame waanuma inni itti gabbaa'e seete isiin qubee itti kennite. Inni duuba ni dabre marcumaa Nabiyallaahi Suleymaan irra taa'ee hukmii godhuu ture san gubbaa taa'ee hukmii godhuu eegale. Nabiyallaahi Suleymaan yoo inni gabbayee qubee kenni jedhuun maal qubee ati amma narraan fuuneehii jetteen akkam ana Suleymaantu sirraa fuudhe ee sinnarraa fuudhe waa anaa miti nama sirraa fuudhe fidi dubbiin asi dhufte inni murtii ni oofate Nabiyallaahi Suleymaan alatti hafeyyuu jechuudha. Ummanni hogguu inni murtuu godhu Nabi Allah Suleymaanuma itti fakkaate. Amma kana keessatti yoo laalan hukumiin Nabi Allah Suleymaan godhuu ture sirriidha. Hukmiin namni kun godhu ammoo waan garii ilmii Nabi Allah Suleymaan jalaa hatee waan jiruuf jecha itti gale. Waan garii ammoo irraa gora. Ummanni dubbiin ajaa'ibatti taate. Si Nabi Suleymaan gaafa jiru hukmiin isaatii fi aqliin isaa kulliin guutuudha. Waan takka illee hin dogoggoru. Faxina namaati. Ammas Nabi Suleymaan irra faxina nabiyyootaati. Mee arguufu jira suura namlii keessatti. Nama aqliin isaa akka malee guddooti. Hogguu qissaa isaa bakka san ga'u ni jaaladha, hedduu ni gammada. Amma duuba si akkam ta'ee jedhan inni. Wanni inni murtii godhu gariin sirrii, gariin ammoo waan shari'aa alaati. Akkami jedhan, edaa namni hukumii godhutti jiru kun Suleymaanii miti. Shayxaanticha Sakraa jedhamu kana dubbifa Nabi Suleymaanitti jijjiirame marcumaa gubbaa taa'ee hukumii asii dabarsa malee. Ati gara bultii 40 akkanatti waa dabarsuu ture. Nabiyallaahi Suleymaan rakkatee ifirraa alatti hafe. Waan silaa Suleymaan bulchuu ta'e hundaa ni bulche. Guyyaa 40 san keessatti dubartii isaa dhibban san qofatti hin dabalamin malee. Rabbiin san dandeettii sanii irraa dhoowwate. Amma wayita kana ummanni wal gaafatanii, si Nabi Suleymaan ree dur akkanaa miti, maaltu maal tahamee, akkamitti hukmiin hedduun akkanatti fatwaan hedduun laaqaa qabdi jedhaniiti, mee dubartii isaa bira haa dhaynu jedhanii dubartii bira dhaqan. Dubartii bira dhaqanii hogguu gaafatan, ee nuhis Suleymaan irratti waan agarre agarree jirraa jedhaniin. Maal fa'a agartanii jennaanin, wan nuti Suleymaan irratti agarre aga mootummaan irraa fuudhamte kana beeki. Nuhi dhiiga aadaa qabu fa'a nu waliin rafaa. Dur Suleymaan akka malee waan akkanaa kana lagata. Gara malee waa nurra barbaadaa. Ati waa hedduu himan. Dubbiin ajaa'iba jedhaniiti. Dubbiin waatu jijjiirame jedhanii shayxaanticha Sakraa jedhamu kana itti ka'uu eegalan jechuu, amma dura dhaabbachuu eegalan, ati Suleymaanii miti jedhaniini. Waytaa ummanni narratti beeke jechuu beeke. Baqatee baqa achii baqatu qubee darbee akkasiin zalaalam hin argamnetti bahara keessa buuse. Qubee bahara keessa buute tana Rabbiin qubee san galchuuf jecha afaan qurxummii takkaa keessa buusee qurxummiin liqimsite. Akka Nabiyallaahi Yuunus amma dura qurxummiin liqimsitetti. Amma Nabiyallaahi Suleymaan angoon hin deebineefi akkasumatti ture, moggaa baharaa kana osoma deddeemuyyuu namni wayii waa na gargaari jedheeni waan haa kaffalu. Suleymaan dura mootummaa qabuttu waa namaa fuudhee mallaqa namarraa fudhachuu eegale. Waan haa kaffalta jedheeni, hayyee waa sii kaffala jedheeni, namticha kana waliin qurxummii bahara keessaa guuruu eegale jechuudha. Baatee qurxummii osoo guuruufi amma qurxummii qubee liqimsite kana illee qurxummiiwwan tana keessaa alatti baate. Nabiyallaahi Suleymaan tanaa hin beeku, qurxummiiwwan taan waliin alatti baase jechuun namticha kanarraa ujiraa fudhate. Amma wayita dalagarraa bahan namtichi inni dalageef yookaan gargaareef kun ujiraa teeti jedheeni qurxummii takka keessaa kenneef. Nabiyallaahi Suleymaan qurxummii tana baatee manatti hin gale. Hogguu manatti hin galuyyuu ni nyaadha jedhee yoo inni baqaysuyyuu garaa isii keessa qubeettu jira. Akkasitti qubee harkatti deeffate. Rabbiin harkatti deebiseef. Harkatti deebiseefi kursii duraan irraa darbame, beet mangisti irraa darbame illee masaraata mootummaa isaatti deebi'e, hukmii godhuu eegale akka duritti jechuudha. Dubartiin Nabi Suleymaan mataa faaggaa laalanii, isa ka namaa waa fuffuudhu fa'a laalanii, dhalaan gaa waan akkas mara namaa gootu hin qabdu, garuu biraan deemne bobbooyuu eegalan. Sababaa ummanni hiriira sheyxaanticha Sakraa jedhamu sanirratti baheef jecha Rabbiin namticha sheyxaanticha baqachiisee, qurxummii sababaa qurxummii saniitiin isiin bahara keessaa bahuutiin, harka Suleymaanii dabalamuutiin, harka Suleymaanii deebi'uutiin Qubeen harka isaatii deebite jechuudha. Duba Rabbiin waan jedhu, walaqad fatannaa Suleymaana. Gaaf tokko Suleymaan fatanneeya. Mootummaa isaa san harkaa fudhanneeya. Wa alqaynaa in teechifne alaa kursiyyi masaraa mootummaa isaa marcumaa inni dur namaa irraa bulchuu ture san gubbaa teechifne jasadan waan suuraa isaa qabu tokko teechifne ka nama fakkaatu. Ka Suleymaan fakkaatu teechifne achirraa hukmii godhuu ture bar. Haga taa'e taa'e summa anaab eegasii in deebi'ee bar Suleymaan bakkatti ammoo. Summa anaab jechuun eegasii ni deebi'e mootummaa irratti jechuudha. Mootummaa garii hin garre ta inqilaaba godhanii baqattee ammoo waa xiqqoo booda gartee magaalaa Attabarraa baqattee Hadaamaa fa'aa dhayxee eegasii hima deebitu hin jirti mootummaan akka takkaanuu seenaa keessa kare. Nabiyallaa Suleymaan akkasitti mootummaa irratti deebi'ee eegasii. Qaala in jedhe rabbi ighfir lii rabbii kiyya naa araarami jedhe badii tiyya wanni kuni. Wahab lii naa kennillee mulkan mootummaa naa kenni jedhe. Laa yanbagii li ahadin min ba'dii mootummaa na booda nama tokkollee nuun malle. Ta akkan argadhee nam tokkollee nuun arganne yaa rabbi naa kennee jedhe. Innaka ati bari anta simattu alwahaabu akka waa namaa kenna kennaa teetu bal'oodha yaa rabbi naa kennee jedhe. Rabbiin argadhu jedhee mootummaa san kenneef. Wahaab jechuun Qur'aana keessatti hogguu sadi qofa dubbate Rabbiin. Lama asitti dubbate, takka suuraa Aala Imraan jalqabatti dubbate. Sadeen kana malee Wahaabiin dubbanne. Maqaa isaarra Wahaabii sadeen kana qofa dubbate. Ka kennaa isaa bal'oo jechuudha. Ka gara maraan namaa kennu jechuudha. Qissaan tokko akkas. Akki tokko immoo Nabi Allah Suleymaan dubartii 100 qaba. Ammas dubartii wajji rafuu irratti cimaadha. Jajjabeenya qaba. Duuba dadhabinna hin qabu. Waan jedhe duuba wallaahi jedhe halkan edanaa kana dubartiiwwan kana hundarra naannawee ilma mataa wal qixaa kan wal fakkaatu irraa dhalee faradoo collee maal fakkaatu fi hidhannoo isiitiin wajjiin itti kennee Rabbiif jecha gama jihaadaa bobbaasaa jedhe. Ka tokkollee natti as hin deebine. Insha Allahu jedhi jedhaniin insha Allahu hin jenne. Ni irraanfate. Akkuma jedhe san dubartiiwwan san hundaa wajjuma rafe. Dubartiiwwan san ittuma dabalame wajji rafe. Takkallee waan hambifne irraa hin qabanne takka bicha qabate. Takkittiin qabattelleen waytaa deette waytaa deette cinaa qaama namaa qofa deette. Cinaa qaama namaa qofa deette. Qabattee Nabiyallaahi Suleymaan isaa marcumaa gubbaa jiru itti fidde. Wayta isiin itti fidde wayta san dubbiin tun wanni akka san tahamteefi Rabbiin ana mokkore jechuu beekee tawbate. Duuba Rabbiin waan jedhu walaqad fatannaa Suleymaan dhugaa ni mokkore Nabiyallaahi Suleymaan ni mokkore. Wa'alqaynaa ni teechifne takkaa ni finne alaa kursiyyihi marcumaa isaa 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 irra jiru itti finne jasadan cinaa qaama namaa itti finne bar. Thumma anaab eegasii dafee beekee tawbatee gama Rabbii deebi'e yaa Rabbi badii tiyya anattu insha Allahu hin jedhinii jedhe. Akka lachuttuu sirri tana hadiisa rasuulattu himayyuu an qissaan amma hime kana hadiisa sahiha. Ta duraan hime sun ammoo qissa fassaarii dubbii kanaati. Akka marattu Nabiyullahi Suleymaan mokkoramee mootummaan harkaa baatee mootummaa san qubee isaa isaa deebi'uudhaan Rabbiin mootummaa harka isaatti deebise. Nabiyullahi Suleymaan duuba eega takka mootummaan harkaa baate yaa Rabbii kiyya badii tiyyaan harkaa baate mootummaa abbaan fedhe jinnii haa ta'u insii haa ta'u karama fedhaniinu na harkaa fudhachuu hin dandeenye ta akkasii naa kenni. Ammas mootummaa akka naa kennite nama tokkolleefuu hin kennine na boodan naa kenni jedhe. Rabbiin argadhu jedhee kenneef. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi waan jedhe inna ifriitan min aljinn jinnichi tokko ka gosa ifriit irraa ta'e akka amma faranjii jechuu akka amma Turkii yookaan Chaayinaa jechuuti jechuu akka Afrikaa jechuu ta'e. Takka akka Somaalee, akka Oromoo, takka Amaara jechuu gosuma jinniiti. Ta'e tafallata alayya tafallata alayya albaariha aw kalimatan nahwa jechuun halkan edaa salaata kiyya na harkaa shashaaqalee jedhe. Baafatee na dhufe liyaqxa alayya salaata. Salaata na harkaa babballeessuu fedhee jedhe boona waswaasisee. Rabbiin duuba irratti naa mijjeessee qabeeya. Qabee wa'arattu in barbaade narbuxahu hidhu ilaa saariyatin utubaa min sawaari masjid. Utubaawwan masjida keessa jiru kana keessa utubaa tokkotti hidhee hattaa tusbixuu haga lafti bariitutti watanzuruu ilayhi kullukum isin hundinuu haga laaltanii agartanitti. Jinnicha gartee ifriitii san ka salaata edan harkaa rabbashee harkaa balleessuu fedhe san qaqam godhee qabee jedhe. Qabee fidee utubaa masjida kiyyaa kanatti hidhee haga lafti bariitutti achi dhiise isin hundinuu ganama hogguu dhuftan duuba ijaan agartan akka isin daawwattan godhuu fedhe yaadadhe jecha nabiyallaahi Suleymaan jecha obboleessa kiyyaa Suleymaan yaadadhe alayhi salaatu wassalaam. Rabbi ighfir lii yaa Rabbi naa araarami wahab lii naa kenni mulkan mootummaa laa yanbagii hin malle li ahadin min ba'di nama tokkollee kana boodatiin hin malle naa kenni jechuu inni jedhe san yaadadhe ifirraa gadhiisee jedhe. Akkaataa kana fide amma hadiisni kun. Akkaataa biroo kan itti beekuutu jira akkanuma taate. Sheexaantichi harkaa na rabbashuu fedheeti qabee jedhe. Qabee utubaa masjidaatti hidhuu fedhe yoo lafti bariite dubri Madiinaa ittiin haa tattaphachuu jechuu fedhee jedhe. Dubri ittiin haa taphattu. Akka saree xiqqoo gartee adurree xixiqqoo dubrattuu waliin tattaphachuu fedhaa mire. Ashunguliitii jechuudha. Akkasitti akka gartee amkoo jaldeessa. Qabanii ganda keessan qabalee deddeemanii san gartee qamalee fa'a. Akkasitti dubri Madiinaa ittiin haa tattaphattu jechuu fedheeti jecha Nabi Allah Suleymaan san yaa Rabbi mootummaa naa kenniti. Na booda nama tokkollee hin kenni. Jinni namni mallaqi isa jechuudha. Hadiisa biroo keessatti ammoo kan yaadadhu ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Gaafa tokko ergamaan Rabbii in salaate. In dhageenne yaa a'uudhu billaahi minka. Rabbitti sirraa maganfadhe ka jedhu. Summa qaala eegasiin jedhe al'anuka bila'natillah. Abaarsa Rabbiitin si abaara jedhe. Salaata keessatti waa dur hin jennu. Hoggu sadi wabasaxa yadahu harka isaa achi diriirse. If duratti jechuun ka'annahu yatanaawalu shay'an akka nama waan takka gartee akkas qabee fuudhuu if duraa fuudhuu heduu hogguu salaata irraa geeffate waan jennee yaa ergamaa Rabbii si waa takka si dhageenne ka takkaa sihii salaata keessatti jedhu sin dhagahin. Waa sirraa agarre sihii harka diriirsu takkaan agarre sihii salaata keessatti harka olii gadi diriirsu maal taate jennaan bari aduwwii Rabbii guddicha Ibliis jedhamuttu na dhufe bishihaabin min naarin muka tokko ka ibidda qabu ka boba'u na dhufe liyaj'alahu fi wajhii fuula kiyyaan na gubuuf jecha. Faqultu duuba saniif jedhe a'uudhu billaahi minka salaasa marraatin. Shayxaantichuma guddichattu jechuu Rabbi sirraa maganfadhe hoggu sadi jedheen. Thumma qultu eegasiin jedhe al'anuka bila'natillaahi taamma. Si abaara abaarsa Rabbii guddicha sani guutuu taate saniin si abaara. Jedheeni falam yasta'akhir salaasa marraatin. Hoggu sadi ka'an jedhe na dura achi socho'uu didee jedhe wanni mataa jabaata. Thumma aradtu eegasii in barbaade an aakhudhahu isa san qabee qabuu barbaade wallaahi rabbitti kakadhe lawlaa da'watu akhiinaa Suleymaan osoo kadhaa nabiyallaahi Suleymaan obboleessa keennaa saniif dhabuu baanne la asbaha mawthiqan silaa hidhamaa tahaa bar yalcabu bihi sibyaanu ahli madiina ijoolleen Madiinaa silaa ittiin taphattiya kun dubbiin reefan jedhu tana. Amma kunis ijoollee Madiinaa jedhu dubra keessaa addan goone. Dubri Madiinaa silaa ijoolleen Madiinaa ittiin taphatti jedhu. Hadiisa biroo keessatti ammoo law ra'aytumuunii osoo na agartanii anaa fi wa ibliisu ibliisi agartanii waan wal goone jechuu. Fa'ahawaytu biyadii harka kiyya achi diriirse famaa ziltu ukhniquhu hudhurra in hudhe jechuu isuma qam godhee hudheya hattaa wajadtu barda lucaabihi bayna usbacayya. Laal qaqam godhee hudhe jedhe ibliisticha guddicha nabiin kenna. Hattaa wajadtu haga argutti barda lucaabiyyi qabbana lucaabiyyi. Namni tokko lucaabii kana waan naan jedhe arrabaa naan jedhe, qabbana arraba isaa jedhe. Ana immoo akkas hin se'u. Hattaa wajadtu inu deemile hattaa wajadtu hagan argutti barda qabbana lucaabihii gorora isaa bayna isbacayya haatayin quba kiyya lamaan kana jidduutti qaqam godhee hudhe jedhe. Arrabaa fi kana wali qabee gorora yaa'e jechuudha. Qabee duuba darbee hidhuu fedhe Madiinaa fidee utubaa masjidaatti hidhe, ijoolleen silaa ittiin haa taphattu jechuu fedhe, jecha Nabii Allaahi Suleymaan yaadadheeti dhiisee jedhe. Amma duuba Nabii Allaahi Suleymaan akka fatnamettuu fatname. Gama Rabbii isaa deebi'ee tawbatee Rabbiin mootummaa deebiseef. Rabbiif jecha faradoo 20,000 guyyaa tokko gorra'e. Sababaa salaata asrii jalaa dabruutiif jecha. Gaafa tokko sheenii tokko BBC Somaalii tanarraa waa caqase. Sheekh Abdul Ghanii jedhaniin mee dubbii ajaa'ibaa isinii himaa dhagaa. Nama silaa waa dhaga'uuf waa qalbisuuf. Sheekh Abdul Ghanii jedhaniin Kuweetitti du'e namni sun, sheetichi sun yeroo sana. San dura sheetichi sun warra gartee madhaba Imaamu Shaafi'ii kana ministeera waa'ee amantii ture mootummaa Somaaleetti jechuudha. Zamana Muhammad Ziyaad barreessan osoo mootummaan hin cabiniin duratti. Ministeera beeki waa'ee amantii Islaamaa, waa'ee diinaa ture. Amma duuba Sheekh Abdul Ghaniin kun Ziyaa Barree barazdantiidha. Ziyaa Barreetii fi ministeerotiin tun ka inni keessa jiru guyyaa jum'aa walgahii qaban jechuu, kora wahii qaban. Kora kana osoo qaban salaanni guyyaa jum'aati. Ammas akkatti caqasanii beeka. Guyyaa inni du'u san seenaa isaa haasawan. Sheetichisan. Guyyaa jum'aa kora Muhammad Ziyaa Barree barazdantii Somaalee ka yeroo san mootummaa Afrikaa keessaa jirtu keessaa irra ciccimaadha. Kan namni jala dubbachuu hin dandeenye. Ziyaa Barree jechuudha. Isaa fi Mangistuu yeroo san warra irra gartee waraana qabu. Kan namni jala dubbachuu hin dandeenye. Amma kora taa'utti jiran. Guyyaan jum'aa salaanni asrii geette. Salaanni asrii hogguu geette ministeerotii fi Ziyaa Barrelleen kora ittuma fufan. An salaata asrii hin dabarsuu jedhe. Haa salaannu jennaan walgahii geeffannaa jedhan. An ka'ee salaataa jedhe, hin salaatinii taa'i jedheen Ziyaa Barree. Walumaa salaana, nu martuu Islaama. Lakki, taa'i, an salaata asrii hin dabarsu. Keessattuu salaata asrii guyyaa jumaa hin dabarsuu jedhe. Ka'ee kora keessaa achi bahee salaata asrii salaate. Koratti deebi'ee wayita kora irraa galan Ziyaa Barree aangoo irraa darbe. Xiqqoo taa'ee biyya keessaa bahee Kuweet qubate jechuudha. Haga taa'ee taa'ee du'e. Seenaa isaarraa haasa'uun duuba. Seenan abbaaf isa duubatti gurra bareedduu taate, gurra badaa taate. Aangoo isaa ta ministeerummaa san salaata asrii qofa tif dhabe. Salaata asrii qofa salaatuuf jecha ministeerummaa isaa dhabe jechuudha. Nuti seennee jimaa keenya qabaanee Allah intala takka wajji haasawee baarkii bakka adda addaa sirba dhaqee waan adda addaa dhaqee oorruu hoo hooha jecha salaata asrii dabarsa. Mee laali, kun aangoo guddoo hagamii hagam geettu salaata asrii dabarsuu didee aangoo san dhabe jechuudha. Aangoo sanii fi salaata asrii wal bira kaa'e. Nabi Allah Suleymaan salaata asrii qofa dabarsuu jalaa dabreef jecha faradoo 20,000, faradoo 20,000 bar makiinaa Land Cruiser 20,000 dhabamsiisee jechuudha. Dubbiin akka saddaa jirti. فسخرنا له الريح waytaa duuba inni nuuf jecha akka san faradoo san dhabamsiise nullee isaa laaffifne. الريح qilleensa laaffifneef. تجري ni deemti, بأمره ajaja isaatiin deemti qilleensi. Akka amma xaayiraa shofeerri oofu kanatti amri isaatiin deemti. رخاء daddaftuudha. حيث أصاب gara inni fedhetti daddaftuudha bar. Akkam deemsi isiin sa'a jaha deemtu. Waan baatii takka deeman. Deemsi isiin sa'a jahii boodaa deemtu guyyaa tokko keessatti jechuudha. Waan baatii lamaa deemti jechuudha. Gara ganamaa waan baatii takkaa deemti. Gara galtee galgalaa waan baatii takkaa deemti. Washayaaxiina shayxaanallee isaa laaffifne kulla bannaa'in wa gawwaas. Shayxaannotiin jaarmaya waan ta'e hundaa jaaranii bar. Jaaraa haga duumessaatti yoo inni jedheenillee ni jaaran. Waa hunda dalagan jechuudha. Kulla bannaa'in waan jaarmaa ta'e hundaa jaaran. Waqawwaasiin gariin ammoo waqawwaasiin jechuun lixxuudha. Bahara lixxee bahara keessaa gartee ziqaya, lu'ulu'a, mirjaana, yaaquuta ziqaya gartee dachirratti hin argamne faaya. Faaya dachirratti hin argamne bahara keessaa barbaadanii fidaniif. Waqawwaasiin jechuun lixxuudha bahara. Bahara lixxee bahara keessa deemtee bahara keessaa waa guurtu. Wa'aakhariina gariin ammoo shayxaanotiin muqarraniina hidhamtuudha. Fil asfaadi shanshalataan hidhamtuuti warra waa balleessu, warra dhalaa iyyisiisu, warra jaarsaa jaartii walitti diru, warra falfalaan olii gad deemu, shayxaanotii mujrimtootii adda addaa hunda hidhaa naqee mana hidhaa naqee bira taa'aa bare. Amma Nabiyallaahi Suleymaan sheyxaanticha akkasi qubee jalaa hate san waytaa mootummaan isaa deebite san waraana itti gadhiisee sheyxaanticha san bahara keessaa sheyxaannotiin baharra deemte isa san qabdee fidde sakhraa san. Hogguu isiin qabdee fidde sanduuqa tolchaa jedheeni sanduuqa tolchan. Sanduuqa sibiilaa ka rirmeen hin nyaanne, ka aduun waa hin goone, ka bishaan hin jiifne, ka bishaan hin dandeessine, ka akkanaa kana fidaadha jedheen. Akka gartee amma wannoo xaa'iraa san gartee yoo xaa'iraan gubatellee inni hin gubanne san ka akkasii san tolchaadha jedheen. Nabi Suleymaan waan faranjiin eege kana hundaa dura dalage laal. Roobni haga fedhe itti roobee waan ta'u, baharri waan godhu, aduun waan gootu, turmaanni waan godhu, ka akkanaa kana tolchaadha jedheen jinnootan. Jinnoonni in tolchan. Waytaa tolchan shayxaanticha sakharaa jedhamu san keessa kaayaa jedheen. Keessa kaayan. Hidhee jechuun harka hidhee, miila hidhee, afaan hidhee keessa kaaye. Gubbarraan qulfii namni cabsuu hin dandeenye itti gad cabse. Akka Nabiyyallaahi akka Zulqarneyninu Ya'juujii Ma'juuj ka isaan duraan achirra bahanii nama fixuu turan gaara san cufee hulaa itti tolchee hulaa san qulfii itti cabse. Qulfii inni cabse san haga hardhaatti cabsuu dadhaban. Sahaaba warri duraa sun arganii jiran. Amma namni bakkayyuu hin beekuu bakkee san Rabbiin wallaalchisee jira. Nabi Allah Suleymaan illee qulfii namni cabsuu hin dandeenye itti cabsee jinnoota kennee bahara irraa bahara namni hin beeknetti darbaa jedheeni darban. Haga guyyaa qiyaamatti achaa taa'uti. Wayta sheyxaannotiin darbitee dhufte darbine jedhaniin itti himan adda maqoo teechisee darbitanii eessa darbitan bakka akkasii akkasiiti jedheeni akka hin dubbanne kakuu irraa fuudhee sheyxaanotii saniyyuu hidhaa naqe. Kun xabiyaa mootummaati. Mootummaan nama tokko dhabamsiisu yoo siin jette sillee deebitee si dhabamsiifti. Ammas wanti si dhabamsiiftufi icciti baha. Nabi Allah Suleymaan waytaa jinnoonni namticha achi darbanii deebi'an warra achi darbee deebi'e san fuudhee warra sanillee deebi'ee hidhaa naqe jechuudha. Dubbiin achiin owwaalamte jechuudha. Sakharaa akkasitti irraa kaffalate Nabi Allah Suleymaan. Warra kanarraa tokko jechuudha inni. Wa aakhariina gariin isaanii muqarraniina hidhamoodha. Fil asfaadi shanshalata keessatti hidhamanii tattaa'anii bar. Haga Nabi Allah Suleymaan jiru san. Eegasii hiikamanii fi kaan hin beeknu. Duuba Rabbiin waan jedheen haadhaa caxaa'unaa tuni kennaa keenna bar. Tuni kennaa teennaa nussi badhaase bar. Mootummaa jinnii fi insii ati akkanatti mallaytu kana dubartii 100 fuutee bira taa'uu kana wanni hundi si kaddamuu kana shimbirroon si bira wali qabamuu kana mixiin si haasofsiisuu kana hudhudaan sii ergamuu kana waan silaa jiru kana hundaa uumaa hundarraa sii laaffisuun kuni tuni kennaa keenna bar. Famnun Qanani abbaa feetis dabarsi. Famnun qanani qananis abbaa feeti. Itti qanani abbaa feetillee dabarsi. Aw amsik abbaa feetis irraa qabadhu dhoowwadhu. Ka ati angoo irraa kenteefillee itti sin gaafadhu. Ka ati dhoowwattellee itti sin komannu. Bighayri hisaabin gaafiin maletti. Kana maa kennite kana hoo maa dhoowwatte siin hin jennuudha. Akka fedhii teetii keessa dalagii jedhe Rabbi. Dimokiraasii kenneef. Nabi Allah Suleymaniif. Haadha axaa'unaa. Kennaan tuni mootummaan nu sii kenninee fi akka itti sii laaffifne kun qilleensa kana gartaa qilleensuma akkanatti jiru kana nama 50,000 as jira haa jennu 5,000tu as jira haa jennu 5,000n kana hunda fuudh 5,000n kana hunda keessaa ibalu dhiisi jedhaan qilleensuma kanaa beek namni kulli isaatu waa jala kakkaayee ta'a nama kana hunda qilleensi fuutee deemteeni nama kana bichaa keessaa hambifti ka ati yaabbachiiftellee ka ati dhiiftellee tokkollee irratti sin gaafatu kanarratti gaafii hin qabdu kanarra komii hin qabdu bighayri hisaabin si kontirooluun maletti itti si gaafatuun maletti si kennine akka feetetti itti qananii yaa rabbi. San caalaa hoo waan san marra guddoo takka argate ammallee maali sun wa inna lahu indanaa la zulfaa nabi Allah Suleymaan jedhe nu biratti nama darajaa qabu yaa akkaan darajaa qaba yaa yoo mootummaan nu isaa kenne sun wahiya darajaa inni biratti qabutti irra guddaadha san caalaa ammas waxuus nama ab deebii bareedduu nu biraa qaba guyyaa qiyaamallee warra jannataati warra sodaa malee kaafamuu bar warra qabriin isaanii isaanii nagayaatii bar jannata keessallee warra bakka irra bareedduu qubatu bar tun darajaa nabii Allah Suleymaan kan rabbiin faarse isattuu rabbii ta'e rabbiilleen isaaf ta'e. Wadkur mee dubbadhu abdanaa gabricha keenna dubbadhu Ayyuub dubbadhu. Ayyuub jechuun Rabbiin Qur'aana keessatti bakka afuri dubbate. Takka suuraa Nisaa, takka suuraa An'aam, takka suuraa Anbiyaa, afuraffaan tana. Wadkur mee dubbadhu abdanaa gabricha keenna Ayyuub dubbadhu. Idh naadaa rabbah hogguu inni rabbii isaa kadhate. Annii massaniya shayxaanu binusbin wa cadaab yaa rabbii kiyya anaa kana bar shayxaanattu na tuqee bar jedhee waa natti afuufe. Binusbin cinqaa qaama kiyya kanaatiin qaamni kiyya kun cinqaa wayii keessa jira in dhukkubsadhe ani. Wa cadaabin niitii fi ilmaanii fi qabeenya na harkaa bade yaa rabbii kiyya fatanaa seene yaa rabbi yaa rabbii kiyya jedhee rabbii isaatti booyeera. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. Suuraa Anbiyaa keessatti yaa Rabbi rakkoon na mudatee jedhe. Asittis yaa Rabbi shayxaana waa na godhee jedhe. Adaba Rabbi isaatiin wajjin dubbate. Rabbi isaa irraa hamtuu achi qabe. Wadkur mee dubbadhu abdanaa gabricha keenna Ayyuub. Idh naadaa rabbah network si baase ana. Idh naadaa rabbah Idh naadaa rabbah hogguu inni rabbii isaatti lallabatee rakkoo isaatti himate. Annii massaniya shayxaan yaa rabbi shayxaanatu na tuqee waa natti afuufee rakkoo wahiin narra ga'e binusbin cinqaa dhukkuban na mudate qaama kiyya kana dhukkubattu bar na nyaate wa'adaabin yaa rabbi in azabamelle niitii fi ilmaan dhabee ilmaan torbaa fi ilmaan torba dhiiratii fi niitii dhabe qabeennallee akkaan oorruu fi re'ee fi ooyruu fi re'ee fi hoolaa qaba akkaan qabaataadha wanni kun hundanuu irraa dhabamte duuba nabiyallaahi ayyub amata 18 dhukkubsate Gaaf tokko jaartii isaatii fi ilmaan isaa isaa oorruu isaa jiru isaa oorruu isaa jiru manni itti kufe. Tokkolleen keessaan baane manni itti jignaan. Jaartii fi ilmaan torba ka dhiirallee waliin du'an. Yoo inni saniif achi dheessan laalu Oorruun isaa akka jirtutti irraa dhabamte. Re'ee isaatii fi hoolaa isaa yeeyyii fi jeedalattu addaan firfirfatte akkasiin laga dheetetti. Ajaa'ibni mudate. Yoo inni tana jedhu isaa dhukkuba wayiittu eegale. Dhukkuba jabaa tokkottu qabe. Akka qaamni isaa kun kulli irraa hamma'u. Amata 18 dhukkubni qeensarraa eegalee gubbaa nyaatee keessa nyaatee gubbaan kun marti tortoree darbamee akka amma chokoraan Keeniyaa tun qashina gubbaa bultutti qashina gubbaa bula. Namni kulliin lagatee funnaan irraa qabatanii isa bira bahanii dabran tokko assalaamu alaikum hin jedhuun. Amata 18 akkasii cinqame. Qaama isaarraa bakki takka nagaya hin taane bakka lama malee. Onnee fi arraba malee. Onnee inni Rabbiin yaadatuu fi arraba inni Rabbiin zakkaru qofa nyaate rirmee sun, rammuu sun. Qaama kana hunda waan biraa ta'e. Namni hundi lagatee, namni hundi sabbaree ijibbaatee, jaartii isaatii fi obboleeyyan lamaan garaa isaa takka malee. Obboleeyyan garaa isaa malee. Amma duuba akkasi ture takka Rabbitti hin dubbatu. Firraa callisee achuma Rabbii zakkara. Jaartiin isaa tun nama gaariidha. Takka hin jibbine biraa deemtee man namaa dhayxee uffata namaa dhiixxee midhaan namaa tumte waan achii argatteen isaa waa bibbittee isuma kana bakkuma inni gartee ala jiru kana akka chokoraawe kana asitti nyaachifti jechuudha. Obboleettiin Jaartiin lama duute hin jennee lammaa. maali? Jaartiin jalaa duute hin jenne ilmaanii wajjin. Jaartiin lama qaba. Ayyee. Duuba akkasitti nyaachifti. Obboleeyyan lamaan kunilleen obboleeyyan lamaan kunilleen akkasumatti gargaaran. Amma gaafa kaan obboleeyyan lamaan kun waan jedhan Ayyuubin keenya kun waliin jechaa deeman karaa karaa deemanii beeku waan waliin jedhan. Ayyuubin keenya kun wallaahi waa Rabbiin akkanatti garaa ittiin jabaanne. Isuma kanattu dilii gugurdoo takka namni dachiina gubbatti hin dalagin dalagee jedhan. Kanaaf Rabbiilleen akkanatti itti callisee jedhan. Nama waa namaa kennuun arganii nama waa namaa himuun dhabanii jedhan. Dubbiin isaan lamaan karaa deemaa jechuutti jiran namni wahii dhagayee jaartitti hime. Jaartiin itti himte biraa dabarte. Amma hagana jidduu Rabbi kadhatee jedhan. Qissaan tokko akkana. Gara tokko ammoo jaarsittu osoo takkaa hin hifatin isilleen hifattee diqqo dubbii wahiitiin aarsiti jedhan. Biraa dabarte jedhan. Yoo isiin biraa dabartuyyu yaa Rabbi obboleeyyan illee dhabe niitil takkittiin duraan na kaddamtulleen akkana taate jedheeti rifatee jedhan. Na'am kun martuu dhugaa. Wanni dhugaa nama tokko dhugaan nama lama wal bira baati jennaan sadii ifuu ni baati jedhe namtichi. Osoo kun marti jiruyyuu raammoon tun deemtee arraba tuyxee yaal. Yaa Rabbi haga qaama hunda ishiin na nyaattu obse har'a naa si jidduu seente bakka itti arraba tokkichaan sii dubbadhullee na nyaattuu kanan qeebaluu jedhe. Achirratti Rabbi irraa fuudhe yaal. Warri gariin osoo deemtu onnee nyaattee yaal. Onnee nyaannan rifate yaa Rabbi bakka sii yaadatu takkitti nageetti amma yaa Rabbi kii amma hoo jedheetii jedhe harka samiitti ol qabee yaal. Ala ayyi haal akka sadeenittuu macquul ni malti. Walirra dhufuun ni malti. Obboleeyyanilleen akkas jechuun jaartilleen hifattee aartee gaa banima aadamii biraa dabruun biraa dabruun innis rifatee dubbii jarri biraa dabartee fi dubbiin raammootu walirra dhufuun sadeenitu macquul ta'uun ni malti. Ala ayyi haal wayta inni akka kana jedhe. Jecha amma Rabbi nuu himu kana jedhe, Rabbiin fagooyyuu deemi hin jenneen. Urkud, dhiiti. Birijlik, birijlik, miiluma kee kan sochoone saniin akkanuma xiqqoo dachima gadi tuqi. Bishaantu buk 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 jedhee sii baha. Haadha muktasalun, dhiqadhu kana. Ka ati dhiqatte fayyaa gubbaa si haa ta'uti. Wa sharaabun, kaanis dhugi, ka ati dhugde immoo fayyaa keessaa si haa ta'uti. Nama gartee cittaa'u kiniinii kennaniifi taan garan liqimsee kaan gartee waa inni dibatu kennuufi jechuudha. Ta Rabbii ammoo irra jabdu. Miiluma inni akkana gad dhiiteen bishaan wahii gadi burqeef. Bishaan kaan dhiqadhu, ifumatti gadi naqi. Kaan ammoo dhugi. Ka ati dhuyde fayyaa keessaati. Ka ati dhiqatte fayyaa gubbaati. Nabiyallaahi Ayyuub akkuma Rabbiin godhi isaan jedhe san godhee, miila isaa ka walitti hin jirre saniin waytaa inni sagaraa ala bahuu hedullee intala takkittii santu qabee harkisee ala geessee deebisee waa hunda tolchaaf. Hedduu qaddamte. Akkasitti bishaan bahee fi dhiqatee uumaa isaa ka gaafa dursanitti deebi'e. Intaloon itti dhuftee gaafatte. Jaarsa tokko kana biyyii Rabbii namni jedhuun tokko ka ammoo zamana kana dhukkubsatee dhukkubsatee amata dheeraa ala galuu ture tokko, ka namni hundi lagate tokko naannoo kanatti waa'ee agartee jetteen. Ati Ayyuubii san gaafa inni fayyaa qabu, nagaa qabu nima beeytaahii jedheen. Ee jetteen. Akkam jira, akkam fakkaataa jedheen. Sima fakkaataa jetteen. Anumaa jedheen, Rabbiin hagana gidduu na fayyisee danda'aadha. Akkasitti itti maramtee itti bootte, obboleeyyanti fiidee himte, obboleeyyan illeen akkasitti deebi'anii itti booyanii, akkasitti gandi hundi itti bahee jechuudha. Amma duuba nabi waan jedhe, salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, dhugaa dubbataan dhuga oonfaman. Baynamaa Ayyuubu yaqtasil. Baynamaa Ayyuubu yaqtasil. Osoo Ayyuub gaaf tokko qaama dhiqataa jiruu jedhe. Uryaanan, qullaa. Osoo Nabiyallaahi Ayyuub qullaa qaama dhiqachuutti jiruyyuu ta'am amma Rabbiin reef dhiqadhu jedhee sanii beeke. Kharra alayhi jaraadun min dahabin. Samirraa itti gad darbame. Qalqalloon ziqayaa. Qalqalloo haganaa achi geetu, qarbata haganaa achi gahu ziqaya itti gad darban. Faja'ala Ayyuuba alayhi salaatu wassalaamu yahdu. Qaama dhiqatuu dhiise, hammaarachutti seene haga danda'u huccuu isaatti qalqalloo ziqaayaa sanirra. Fanaadaahu rabbu, Rabbiin isaa itti lallabe guddate ol ta'e, yaa Ayyuuboo jedheen, alam akun aghnaytuka ammaa taraa, waan ati amma agartee harattu kana an irra sin duroomsineehi jedheen. Ee dhugaa yaa Rabbii kiyyoo, walaakin laa ghinaa bii an barakatika, an barakaa waan ati naa kennite kanarraa hin duroomu, kanaafi barakamaafi fudhadhe malee waa jaalalaafi fudhanne jedhe. Duuba Rabbiin waan jedhe, ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة من، ووهبنا له أهله، warra isaallee isaaf kennine, deebifnee warra irraa du'e sanillee. ومثلهم معهم، hagas takka ammas ilmaan irraa du'e illee hagas takka wajjin kennineef, niitii irraa duute sanis kaafne fi macquul ilmaan hagas takka ammas wajjin kennineef, ilmaan torba, torban sun ka'ee fi ilmaan torba ka biroollee ammallee. رحمة منا، sun tola nurraa ta'e, akka fedhe dalaguun dandeettii teenna bar. وذكرى، ammas yaadachiisuuf jecha dubbii tana himne yaa Rabbiin. لأولي الألباب، warra aqlii qabu ka yoo rakkate gama keenya deebi'uuf. Ayyuub waa takka hin taane bar, numa fatanumaaf jecha godhe malee. Hayni Nabiyallaahi Ayyuub dhukkubsatee siree gubbaa ciise fi hayni Nabiyallaahi Yuusuf hidhaa keessa ture qixa. Amata 18 18 ta'an isaan lachuu. Yaa gurbaa kareefu na gaafate. Wayta reefu an jaartiin du'e jedhu san kunooti ayata quraana ragaa bahutti jira. Wawahabnaa lahu ahla jaartii isaa lammata deebinee isaa kennineeya. Wamislahum ma'ahum hagas takka ammas waan reefu irraa dhufe jennee nu dubbannu san hagas takka wajjin kennineefiya. Torba jaarti fi jaarti fi jaarti fi ilmaan tu irraa waa ta'e jaartin deebitee ilmaan torba waliin kaatee ilmaan torba ka biroo illee kennineef. Suni tola nurraa ta'e dandeetti Rabbiiti. Wama fedhe keessatti wan namni falamuu hin dandeenye dandeetti Rabbiiti. Waan fedhe argamsiisutti, waan fedhe dhabamsiisutti xiqqollee falamuu hin dandeettu. Ajabdee callisuu malee. Wadhikraa yaadachiisuuf li'ulil albaabi warra aqlii qabu yaadachiisuuf jecha dubbii tana himne. Nuti abbaa feene mokkorra yoo nu mokkorre nama gama keenya deebi'uu feena bar. Wakhudh biyadika dighsan fadrib bihi walaa tahnas. Amma jaartitti aare. Waan aareefuu mooji. Waa jaartitti aare. Osoo gaafa takkitti isiin biraa deemte sanillee taate itti aare. Moo isa waan nyaachiftu dhabdee waan xiqqoo takka duniyaa xiqqoo takka ta isaanii hafte takka gurgurte. Akkami gurgurta jedhee itti aare. Ati waan ta'eefuu itti aare. Walleeyfatte si kaa gartee si kaa hin fayyine kan asii kaddamaa oola jetteefu bada dubartiidha. Guyyaa tokko bani aadami numa dubbatti wama dubbattee itti aaree itti kakate. Yoo Rabbi na fayyise numa fayya guyyaa tokko dhibba si garafaa jedheen. Amma duuba wayta fayye duuba aadii Rabbii seene san guutuu fedhe. Wayta inni guutuu fedhe Rabbiin duuba jidduu kanatti fala wahii dalage. Maslahaa dalage. Isallee maslahaa dalage intala jaartii isaa sanilleef maslahaa dalage. Isiin Nabiyallaahi Ayyuub amata hagam kaddamte ardha wayta inni fayye galanni isii tumaa wayta dhibba tokkoo in tahu. Nabiyallaahi Ayyuub ammoo ka fayye qoodhaa Rabbiif seene san diiguun hin taatu sanis. Maaltu malaree jidduu kanatti maslahaan argamuu qaba. Akka raachi hin duune akka harti hin gogne jedhe namtichi. Akka raachis hin duune akka harti illeen hin gogne yaa. Jidduu kanatti maslahaan wayii dalagamuu qabdi jechuudha. Duuba Rabbiin maal jedheen? Wakhud fuudhi biyadika harka keetiin qabi jechuudha. Harka keetiin qabi dighsan meexxii meexxii jechuun maxaragaa amma lafaan xaragan kana ka gartee 100 ofirraa qabu jechuudha. Ilkaan 100 qabu firii 100 qabu san fuudhi fadrib bihi takkitti ma dhawiin yeroo takka akkana dhawiin walaa tahnas kakuun tee diigamte hin jedhamtu kakuu guuttee jirti kakuu guuttee jirta isillee baase isallee fuudha. Intal kottu jedheeni akkasitti kakadhanii beeyta miti ee in dhufte bira dhaabbatte takkuma dhaween jechuu takkittiin sun meeqa taate maxaragaan lafaan xaragan sun 100 qaba takkuma dhaween guuttamte jechuu walaa tahnas kakuun tee diigamtellee waan jedhamu innaa wajadnaahu saabiraa nuti ka obsa qabu tahuu agarre yaa rabbiin nabiyallaahi ayyub sartifikeetii obsaa fudhate sartifikeetii obsaa ka namni tokko hin fudhatin fudhate. Guyyaa qiyaamallee nama jannata keessaa bakka irraa olii qubatu. Innaa nama hundaanuu sabbaraa jedha Rabbiin. Ammoo isa waan jedhu sartifikeeta kennineef. Waraqaa ragaa kennineef sabrii qabaatu. In mokkorre yeroo takka hin alaannalleeya. Innaa wajadnaahu saabira. Ragaa bahuu keessatti Rabbummaan ragaa nama bahu. Jaalalaaf hin dabaluuf jibbansaaf jecha irra hin kaa'u. Haquma isaa wama namni qabu namaa kenna. Innaa wajadnaahu saabira. Nuti ka obsa qabu tahuu agarre mokkorre ni'mal abdu. Ee waa'ima gaarii gabrichi sun. Baraa gaarii. Ayyuub jechuun nama goomu miti. Nama haftee qabu miti. Nama gaariidha bar. Innahu awwaabun. Inni yeroo hundaa gama keenya deebi'a. Gaafa argatellee gama keenya deebi'a. Gaafa dhabillee gama keenya deebi'a. Amma niitii fi ilmaan ka'anii fi ka biroollee argate. Ooyiruu fi ooyiruu fi re'ee fi hoolaa irraa dhabame san qalqalloo ziqayaa samirraa gadi buuseef. Warri gariin waan jedhan osoo Nabiyallaahi Ayyuub qaama dhiqataa jiru bakka birootti ooyiruu isaa qamadiin callaan garbuun callaan garroobde fiyyan. Waan inni amata haga dhukkubsatee san hundi. Amata silaa oorruun geettu hunda ka inni hin facaafatin ka jalaa badde waan amadde sanii wali qabamtee bakka takkatti oorruutti garroobde fiyyan. Qamadii fi garbuun maal keessa jirti kan ziqaynuu samirraa gad bu'eef. Tun isiinuu waan xiqqooyyuu. Qamad ziqayni bu'uu waan xiqqoo niiti fi ilmaan kaasuufiin hagas takka deebi'ee kennuufiin ammallee. Tun dandeettii Rabbiiti. Tanaa oliyyuu Rabbiin ni godha. Waan amma jiru kana hundaa duraanuu isuma argamsiise. Ammas isuma dhabamsiisa, ammas deebi'ee isumattu argamsiisa. Wadkur dubbadhu yaa Muhammad ibaadanaa gabrootan keenya mee dubbadhu. Eenyu fa'a? Ibraahim, Ishaaq, Yaaqoob. Warra wal hore, warra irra caalaa ummataati. Yuusuftu keessaa hafe malee. Warra nabiyyummaan isaanii abba afurit deemti. Yuusuf ka Yaaqoob, Yaaqoob ka Ishaaq, Ishaaq ka Ibraahim. Isaan kanaa ol hin jiru uuma Rabbii keessatti. Duuba wadkur mee dubbadhu ibaadanaa gabrootan keenna dubbadhu qissaa isaanii ammallee Ibraahim hoggu dhib hoggu 68 Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate. Ishaaq hoggu 17 dubbate. Akka Nabi Allah Suleymaan hoggu 17 dubbatetti. Wa Yaquub hoggu 10 hoggu 16 dubbate. Akka Nabi Allah Daawud hoggu 16 dubbatetti. Luut hoggu 27 dubbate. Shu'ayb hoggu 11 dubbate. Idriis hoggu 4 dubbate. Akka Ayyuub hoggu 4 dubbatetti. Wadkur mee dubbadhu ibaadanaa gabrootan keenya Ibraahiim fa'a, Isaaq fa'a, Yaaquub fa'a. Ulil aydii wal absaar. Yaa faaruu yaa faaruu aayanni lameen kun qabu. Aayanni sadiin kun qabu. An Qur'aana keessatti hin agarreen. Faaruu aayanni sadiin kun qabu an Qur'aana keessatti hin agarre. Rabbiin orma sadeen kana in faarse yoo ati jetti maqaa Rabbii warra beeku biratti akka ajaa'ibaatti faarse. Waan jedhe. Mee dubbadhu gabrootan keenya warra dhiira gaggaarii kana. Ibraahim fa'a, Ishaaq fa'a, Yaquub fa'a. Ulil aydii isaan kun warra harka nu biraa qabu bar. Galata nu biraa qaban. Ulil aydii warra cicciminna qabu, jajjabeenna qabu ibaadaa godhuu keessatti. Da'waa dabarsuu keessatti. Wal absaar warra ija keessaa qabu bar. Addunyaa laalanii waan isiin taate warra aakhiraa biraa filatee bar. Warra addunyaa bilaashin lakkaawe warra aakhiraa irra filatee bar. Absaar jechuun akkas. Absaar jechuun warra ija keessaa qabu bar. Warra ija keessaa qabu ka aqlii qabu waan irra laaftuu hin filanne waan irraa olii filate malee. Waan rakasaa hin filanne waan irra qaalii filate malee. Waan dhumaan filanne waan hin dhumne filate malee. Ammas hoo innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dhikra daar. Isaan kun ibaadaa akkaan godhan hojii gaggaarii ilmii naf'ii qabu akkanaa isaaniif kennine bar. Ibaadaa teenna ganamaa fi galgalatti yeroo hunda ni godhanii bar. Innaa akhlasnaahum nuti isaan hallanyeessine yaa Rabbiin ni hallanyeessine. Bikhaalisatin wama takkaan hallanyeessine waan kophaa isaanii kennine yaa waan nama tokkollee fuun kennin. Innaa akhlasnaahum nu isaan kophaa goone amba biroorraa bikhaalisatin waanuma kophaa baafneen takka qabna yaa suni maali? Zikra daar ganduma akhiraa quba qabanii yaa isaan addunyaa quba hin qaban. Zikra yaadachuu addaari ganda akhiraa. Ganda akhiraa qofa yaadan yeroo hundayyuu addunyaa hin yaadanii yaa. Fooqii ijaarannaa akkas akkas taanaa akkas akkas taanaa waan takka quban qaban. Ganamaa galgala akhiraa isaaniitiif dalagatuu malee yaa Rabbi jannata malee yaa Rabbi akkana malee if dura malee if duuba laalle yaa isaan yeroo takka illee. Nama tokkollee ka addunyaa akhiraa fallanyaa wayii jira. Akkuma isaan akhiraa qofaaf dalagatan goone yaa nuti. Dhugumatti akhiraa carraaqatanii yaa warra sun. Ganda yaadachuu san ifillee akhiraa yaadatanii ifillee akhiraaf dalagatanii ammas dikra daari akhiraa nama yaadachiisa yeroo hundayyuu yaa obboleesso mana kana ijaaruu jirtaa ee mana kana atiin akkana ijaaruutti jirtu kun umrii amata meeqa teetta fooqii kana walirra ijaarte miree amatuma 50 60 teetta miree manni kunoo amata 200 300 ta'a jettee ijaartami dhuma maal goota waan hin dhumnetti maan dalaganne ree kachaan ati nama 50 teetta mana amata gartee amata kam ta'u kana maa dalayta akkana nama yaadachiisa mana asin namni ijaaraturra achitti ijaaratu oorruu asin namni qotaturra oorruu achii san qotatuu subhaanallah walhamdulillah walaa allahu jedh sun oorruu achiiti timira sii dhaabama inaba sii facaafama yoo subhaanallah jette walhamdulillah jette bar akkasitti oorruu dhayxee burtukaana fi kana gad dhaabdutti Yoo ati subhaanallah, alhamdulillah, wallahu akbar jette, adada ati jettuun ashaakiltii janataatu sii gad dhaabamaa bar. Namni janata keessatti haga asitti zikrii walirra qabu walirra qaba achitti ooyiruu midhaanii jechuu, ooyiruu ashaakiltii. Ganda akhiraa nama yaadachiisa yeroo namarra deemanii jechuu, akka warra amma tabliiqa kana bakka namni gabayatutti dhufanii, bakka namni jirutti dhufanii waan akhiraa nama yaadachiisa yeroo hundayyuu. Ifillee akhira ma yaadatan, namallee akhiraa yaadachiisan. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وجه ربي وإنهم إساس عندنا نبرتي لمن المصطفين، warra bakka lachuuttuu filamootii bariya. Musxafayni jechuun filamoo gara lachuuti. Addunyaattis filamoo, akhirattis filamoo. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. الدنيا اللي waan gaarii isaaf kennine, akhiratti illee nama gaggaarii irraa akka rabbii nabi Allah Ibraahimin jedhe. Addunyaattis filama, akhirattis filama. وإنهم إسان sun عندنا nu biratti لمن المصطفين warra filamoo bakka lachuuti. Addunyaattis hoo nabiyyoota rabbiiti. Akhirattis hoo warra bakka gaarii qubatu, guyyaa qiyaamaa san sodaa malee warra kaafamu, warra jannatarraa bakka irraa olii qubatu bar. Al-akhyaar, isaan kun warra akhyaar, warra guguddaa guguddaa, orma guguddaa. Ibraahimii fi Ishaaqii fi Yaaqoob jechuun orma guguddaa, orma tapha taphaan seeniyya. Sahaabaa Rasuulaa orma maqaa kaaf Abu Bakr fa'a, Umar fa'a, Usmaan fa'a yoo isin jedhan warra guguddaa sahaabaa hunda keessaa ijoo sahaabaati jechuudha. Warra sitti himne kun ijoo ijoo nabiyyootaati jechuudha. Warra gugurdaadhaa bar. Akhyaar jechuun warra jechuun fiffilamoodha. Nabiyyoota keessallee warra filamoodha bar. Warra gugurdaa sadarkaa qabu, warra miizaana qabu bar. Addunyaattis warra miizaana qabu, akhirattis hoo warra miizaana qabu bar. Dhaabuu edda. Abshiruu. واذكر mee dubbadhu Ismaa'eel illee. Hogu 11 dubbate Rabbiin Quraana keessatti. واليسع, Yasa illee dubbadhu, Quraana keessatti hoggu 2 dubbate. وذا الكفل, Dhalkifli illee mee dubbadhu, isas hoggu 2 dubbate. وكل, jarri sadeen nu himne tun martinu من الأخيار warra gugurdaa irraa bar. Nabiyyoota keessarra warra gugurdaadha bar. Ijoota nabiyyoota tiyya. Warra jechuun filamoodha bar. Warra sadarkaa qabu bar. كل من الصابرين وفضلناهم, in caalchifne ummata hundarra. واذكر mee dubbadhu Ismaa'il illee, Nabiyallaahi Ismaa'il. Nabiyallaahi Ismaa'il dura namni gaangee yaabbatee isa isaan dura namni gaangee yaabbatee hin jiru. Ammas nama akkaan waa al oolachuu beeku. Nama akkaan baallama guutu. Ilma Nabiyallaahi Ibraahim. Ishaaq dura isattu dhalate. Nabiyallaahi Ismaa'il ilmaan 12 ka dhiiraa dhale. Akka Nabiyallaahi Yaaquubu ilmaan 12 ka dhiiraa dhaletti. Ilmaan 12 ka inni dhale keessaa irraa oliin Adnaan. Hortee karaa Rasuulaa kana fa'a. Waan Adnaan dhale keessaa Kinaana. Waan Kinaanan dhale keessaa Quraysh. Waan Quraysh dhale keessaa Haashim. Waan Haashim dhale keessaa Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Horteen isaa akkanatti sanyii irra gaarii taate. Yasaa immoo innis nabiyyi rabbiiti. Hagana malee waan ta'e rabbiin inni Quraana keessatti. Yasa illee dubbadhuu malee. Dulkifli illee dubbadhuu malee. Waa xiqqoolee irraa nuun himne. Hagana takka laal. Maqaa isaanii qofa irratti irraa gabaabate. Yasa'ii fi Zulkifli maanummaa isaanii, bakki isaanii, yoom ergamanii, maaltu isaan mudate nuun himne. Ammoo yoo qissaa isaanii haasa'uu seenu bal'ifnee haasa'uu hin dandeenya. Haa ta'u, yeroo ta'e hin gabaabdudha. Yasa illee mee dubbannu. Inni kun nama darajaa qabu. Zulkifli illee mee dubbannu. Inni kunis nama darajaa qabu. Isaan sadeen nu himne kuni bare وكل من الأخيار. Isaan hundinuu warra gugurdaa filamaa filannee bar. Warra caccaaloo, orma irra caalooti. Warra ija nama guutuu bar. Warra khayriiti. Warra khayrii dalagatee addunyaa irratti seenaa gaarii dhiifate, aakhirallee bakka bareedduu Qubatu. Qubsuma bareeduu, galaayuu bareeduu, galaayuu bareedduu warra aakhirallee dura dalagatee qabu warra sinqii dalagatee bar. Haadaa dikir. Wanni himne kun akka jirutti gorsaa bar. Maal baana? Qur'aana baana. Haada dikir. Suuraa saat kun suuraa qur'aana keessaa irra ajaa'iba qabdu. Suuraan saat tun dikir isiinuu gorsumaaf ta'e isiniin gorsutti jirra bariya. Haada qur'aanni kun walumaa galattu dikir innuu gorsuma. Nama yaadachiisa. Akhiraa nama yaadachiisa. Wanni himne kun yaadannoof isinii himne. Dhiirti sun dalagattee dabarte akka isaan dalagatanitti dalagadhaa isiniin jechuu feeneya. Wanni qissaa kana himneef. Haada wanni qissaa kana himneef zikri isinuma yaadachiisuma feene. Kaayoon ta'e akkasuma yaa. Wanni Suleymaan sii himneef, wanni Daawud sii himneef, wanni orma kaanii kaan isinii himneef, wanni Ayyuubi fi Ibraahimii fi Ishaaqii Yaaqub, Ismaa'ilii fi Yasa'ii fi Zulkifli isinii himneef zikri isinuma yaadachiisuu feene. Yoo ka if yaadattanii akka isaan carraaqatan carraaqattanii akka isaan ajjatanitti ajjataa deemtanii bakka isaan gahan gahuu dandeettan akka isaan dalagan jala dalaguu dandeettan wa inna lilmuttaqiina la husna ma'ab. Warra Rabbi sodaatanii warra Rabbi sodaatuuf deebii bareedu jira Rabbi biratti. Sun maal? Jannata. Achi dhaabna achirraa itti deebina inshaa Allahu alkarim. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا نورا وهدى ورحمة وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.